Har'a jechuudha viidiyoo kana keessatti waa'ee kompiitaraa ilaalla jechuudha. Bu'uura kompiitaraa kan ta'anii kompiitara akkamitti akka hojjetu, kompiitarri maal akka ta'e deemsa jiru koorsii kana keessatti gabaabsinee ilaaluu yaalla. So kompiitarri har'a addunyaa keenya keessatti hojii gurguddaa hojjechaa jira. Bilbilli harka keenyarraa qabee jechuudha. So kompiitarri kun maal akka ta'e maalummaa kompiitaraa in ilaalla jechuudha. So asirratti akkuma argitu kana jalqaba boqonnaan kun maal jedhee jalqaba kompiitarri maalii jedha. Argite kompiitara jechuun meeshaa elektirooniksii yeroo ta'u akkasuma odeeffannoo yookiin daataa fudhachuudhaan daataa fudhate sana gara hojiitti kan jijjiiru process gochuudhaan gara hojiitti kan jijjiirudha jechuudha. Fakkeenyaaf nuti ajaja tokko kompiitaraaf laannaa. So ajaja ajajame sana itti yaadee process godhee gara output yookiin gara hojiitti jijjiira jechuudha. Si galee? So amma kompiitarri yeroo ammaa kanatti like yoo salphisnee ilaalle salphaatti akkuma sammuun namaa waan yaade deebi'ee kennu kompiitarri ajaja kennameef raawwataa jira. Kana jechuun kompiitarri maajikii miti jechuudha. Si galee? Kompiitarri daataa tokkotti kannitaa, information tokkotti kannitaa, information sana qabatee akkati ajajjetti karaa sana qabatee deema jechuudha. Inni ajaja nuuf laannuuf sun fakkeenyaaf inpuutii jedhama. Inpuutii fakkeenyaaf maawuzii jechuun waan kompiitarra ittiin ajajan akkanatti tuttuqanii kompiitaratti sakkaanii sun maawuzii jedhamte jechuudha. So maawuziin suni inpuutii sanaan fakkeenyaaf maawuzii sanaan waan garaagaraa hojjechuu dandeenya jechuudha. So gaafa waan garaagaraa hojjennu process godha jechuudha. Kompiitarri itti yaada, xiinxala deemee maal godha? Outpuutii nu baasa jechuudha. Yookiin wanta nu barbaanne sana nu kenna jechuudha. So kuni gadi fageenyaan barnoota guddaa kun qobaamatti barnoota guddaa nama barbaachisa. Akkasumatti generally understand gochuu baruu fi warroonni kun bu'uuradha jechuudha. So kaani kompiitarri adeemsa sadiin hojjeta. Inputiidha inni jalqaba wanta nuti itti galchinu information nu laannuu fi manaaman kan akka keyboardii like inputii kan ta'an jechuudha. Like maawuzii ta'uu danda'a. Maawuzii keyboardii tokkumadha. Kaani wanta garaagaraa jiru jechuudha. Si galee? So kompiitarri keenya akka hojjetuu fi waadammoo kompiitara keenyatti sakkaamanii haalaan jechuudha diidaan kan itti ta'anii kompiitarri tokko akka hojjetu kan goosanii inputii kan jedhamanii warreen akkanaati jechuudha. Like kaani CPUdha. CPU jechuun Central Processing Unit jedhama jechuudha. Mindinoo sammuu qaba jechuudha. Kompiitarri tokko sammuu qaba jechuudha. Sammuun kun CPU jedhama jechuudha. Bakka inni itti xiinxalu, bakka inni itti process godhu jechuudha. Outputiin immoo erga itti yaadee erga waan sana hojjetee fixeeti waan inni nu laatu, bu'aan inni nu laatu dha jechuudha. Si galee? Output kan jedhaman jechuudha. Barreeffama nu barreessine bifa waraqataan nu laachuu danda'a. Printing kan jedhamu jechuudha. Waan garaagaraa jira jechuudha. So outputii kan jennu kana kaani like ammatti bal'isuu waan hin barbaanneef akkanatti darbaa jechuudha. Fakkeenya guyyaa keessatti yoo ilaalle kompiitarri har'a baankii keessatti ni fayyadamna. Lakkoofsa qusannaa fi maallaqa galchuu baasuu waan garaagaraa ittiin idoonee baay'isuu fi kompiitara ni fayyadamna jechuudha. Hospitaala keessatti kaartaa dhukkubsataa qorannoo X-ray ittiin dalaguu fi wanta garaagaraa dhukkuba namni qabu ittiin adda baasuuf manaamu kompiitara ni fayyadamna jechuudha. Kaani mana barumsaa keessatti illee qabxii barattootaa kufaniif darbanii daataa jiru hundumaa hojjechuu fi kompiitara ni fayyadamna jechuudha. Bilbilli harka keenyaallee kompiitara xiqqaadha jechuudha. Bilbilli harka keenyaallee viidiyoo garaagaraatti dalaguu fi viidiyoo garaagaraatti ilaaluu fi intarneeta itti fayyadamuuf waan garaagaraa gochuu fi itis kompiitara. Kunillee kompiitara jechuudha. Kaani har'a istirii kompiitaraadhaa yoo jalqabne kompiitarri asirratti akkuma argitu kana seenaa guddaa qaba jechuudha. Kompiitarri asirratti evolution isaa dheeraadha. Asirratti akkuma argitu kana kompiitarri bara
durii keessa ka jalqabe har'a miti. So gan maalla meeshaa abakas jedhamu tokko ture jechuudha. Kompiitarri jalqaba ture abakas kan jedhamu ture. Abakasni kun meeshaa lakkoofsa durii bara chaayinaa keessatti uumame lakkoofsa lakkaa'uu fi wantoota garaagaraatti gochuu fi kan uumame meeshaa abakas jedhamu tokko ture jechuudha. Abakas kun kompiitara akka ammayyaa ammaa miti jechuudha. Baay'ee jechuun seenaamtu like ijoomtu isaa abakasidha jechuudha. Abakas kun lakkoofsa garaagaraatti lakkaa'uu fi manaamin ture jechuudha. Malee akka ammaa kana miti kompiitara akka ammaa miti. Gin ijoonsaa waannaan isaa achi jalqabe jechuudha. So wanni kaan mekaanikaalii kompiitarii kan jalqabe bara 18 keessadha. Nama Charles Babbage jedhamuun jechuudha kan uumame. Kun immoo mekaanikaalidha jechuudha. Wantoota elektirooniksii duukaa barannitti jalqabe jechuudha. Kompiitarri seenaa hedduu qaba. Mekaanikaalii bakka akkasitti kan fiizikaalii argamu bifa ajaa'ibaatiin kan dalagaa ture. Abakasirra kan fooyya'ee ture jechuudha. Elektiroonikiin immoo kompiitarri like inaak gosa vacuum tube amma gaa kompiitarri mana tokko kan ga'u mindano saayiziin isaa amma mana tokko kan ga'u amma gola tokko kan ga'u ture jechuudha. Kuni like gutumaa gututti elektirooniksiidha. Gin maalla baay'ee guddaadha jechuudha. So akkasitidha jechuudha. Deemsi kompiitaraa jechuudha. So inni kaani personalii ta'e jechuudha. Kompiitarri dhufee bara 1890 keessa kompiitarri gara PC, laptooppii manaamitti jijjiiramaa dhufee IBM faa, Apple faa hojjechuu jalqabanii manaamin. So akkasitti ka guddataa dhufe jechuudha. Amma immoo AI and cloud irra geenye bara ammayyaa sammuun artificial intelligence baranni itti guddatee wantoonni garaagaraa itti jijjiiramanii kompiitarri harka keenya irra galee isaa gadillee hedduu jira jechuudha. So bara shanaffaarra gaameera jechuudha. Generationiin amma jiru shanaffaarra gaameera jechuudha. So akkasitti guddataa dhufe jechuudha kompiitara. Kaani like okay. Kaan maalla hardware qaamolee kompiitaraa yoo ilaalle hardware kan jedhaman jiru jechuudha. Kani harkaan qaqqabamanii kan ijaan argamanii hardware kan jedhan jechuudha. Bilbilli keenya amma iskiriinii ni qaba, bakka tuttuqan ni qaba, maagiraafoonii ni qaba, CPU ni qaba, raamii ni qaba, manaamin moonitarri alla. So suni walitti qabamanii hardware jedhamu jechuudha. Kan harkaan qaqqabamanii kan ijaan argamanii hardware jenna jechuudha. Qaamota kompiitaraa keessaa. So isaanii fakkeenyaaf kan akka CPU hiika hardware jechuun qaamolee kompiitaraa kan ijaan mul'atanii fi harkaan qaqqabamuu danda'an hundadha. Kana akkasitti qabadhu. So CPU kan jedhamu kuni Central Processing Unit kuni sammuu kompiitaraati. Sigalee bakka itti kompiitarri yaadu, xiinxalu, process godhu sammuu kompiitaraati jechuudha. The brain of computer jechuudha CPU. Raamii kan jedhamtu kun immoo random access memory. Yaadannoo yeroo gabaabaa hojii amma hojjetamaa jiru qabata jechuudha. Fakkeenyaaf raamii kan jedhamu bilbilli keenya raamii ni qaba, kompiitara keenya raamii ni qaba, laaptooppiin keenya raamii ni qaba, hunduu raamii ni qabu jechuudha. Raamii jechuun hojii amma kompiitarri keenya bilbilli keenya dalagaa jiru kan sammuutti dafee qabatu jechuudha. Saffisaan kan wanta nu dalagaa jiru sana memory godhu jechuudha. So yeroo bilbilli keenya cufamu yookiin kompiitarri keenya cufamu raamiin kuni safe hin godhu jechuudha. Waan amma ta'aa jiru bichaadha kan inni yaadatu, kan inni safe godhu jechuudha. Raamii jechuun akkana. Kaani SSD fi HDD kuni storage dha jechuudha. Bakka itti kompiitarri keenya viidiyoo keenya, faayilota garaagaraa, PDF, kitaaba, imeejii keenya bakka itti save godhee yeroo dheeraaf kaa'u HDD fi hard drive DX fi SSD dha jechuudha. So kanadha. Kaan immoo monitariidha jechuudha. Monitarii jechuun iskiriinii kompiitara keenya bakka itti iskiriinii like video display godhu manaamin gin kan harkaan qaqqabamu jechuudha. Irra isaa keessa monitarii kan jedhamu isaa. Kaan keyboardidha. Keyboardii yookiin maawuzii ni beektaa. Keyboardii jechuun kan kompiitaratti sakkaanitti tuqanii barreeffama garaagaraa barreessanii jechuudha. Maawuziin illee kan itti tuqan jechuudha.
akkana akkana godhanii koompitara keenya dalagsiisanii jechuudha. Motherboard. Motherboard jechuun like waan hundumaa kan ofitti qabatu fakkeenyaaf raamii, storage, CPU maaloo kan hunduma isaa kan iddoo tokkotti qabatu kan wal maddisiisu dugda koompitaraati jechuudha.